Guyyaa keessan kanii eeggachaa turtanii kunoo har'a keessa yaa misirroota diinii gammachuu teessodiif xiqqaa fi guddaanii dhufee orma jira alii fi ollaanii misirroon lechuutu baga gammaddanii. Guyyaa keessan kanii eeggachaa turtanii kunoo har'a keessa yaa misirroota diinii gammachuu teessodiif xiqqaa fi guddaanii dhufee orma jira alii fi ollaanii misirroon lechuutu baga gammaddanii. Hoggaa dhalaan takka heerumuudhaaf deemtu nama hedduu jira kawatti dhaammatu dhaamsa adda addaa hamtuus tahee toltu dhaamuunuu madollee tun waanuma jirtu waan si fayyaduu fi kasiin taane taatu. Yaa bo'atis nama firraa akka dhaltu xiqqaatullee atees hanganaan wallaaltu bilaash waa hin jenne waan dhagayaa jirtu waan jarsaa fi jardee adda fageessitu ifirraa eeydamas waan kana fakkaatu kan jarsaa fi jardii lamaan wal orgitu fakkeenyan siif himaa akka qalbeeffatu. Dhaamsa kana kuutu fudhu gorfamiini misirroon lechuutu baga gammaddanii. Hintaala yoo taate akka jedhaniini mucaa nama garaa ifiin garsiisini akkan tarkaanfanneef inni si gubbaani kunoo kana dhaamse dhaalatti dhaamanii. Jarri wal tahiinsa namaan feene suni dhagaahi gurbaanis waan isaan jedhanii. Aboo ati jarte wajjin taphatini garaaif garsiifte suuman tuffatini tokko kana dhaamsi dhiiratti dhaamanii kanaan jaarsa jaarti garadda baasanii isaan lamaan jidduu hadaamii dhabanii waliin hin oodinaa waan akkanaatini sheeyxaanni jenneefi kan insiidha kuni. Nama facaasuudha dalagaan isaanii hoggu takka jaarri toltuu si yaadanii wanni kanaa hedduu firra akka eeydanii nasu yaadatiini kana hodhaamsinii misirroo lechuutu baga gammaddanii. Muhammaduun keenya caalaan ambiyoota rabbitti haa buusu nagayaaf rahmataa warra isaa hundaafu haqaa isaanii guuta isaanii dhungate wajjileen taphata hoggaa wajjin deeman dorgommi ka'aata fakkeenyaaf Aishaa haadha muumintoota gaaf garii fiigatti isii biira kutaa gaaf garii ni fiigaa isii dharraa suuta akka biira kuttuuf carraa isii laata. Har'a namoo hattee jedheerraa dhaabbata akka gammachiisa ture yaa ummata inuu manatti faa ajaa'iba goota osoon rafne dura wajjiniin taphata arrabaa fi hidhii isaanillee tuuta sa'eedaa waa hedduuf akka cuhaakkata karaa kanaanillee arganne barnoota. Lalkana fakkaata jireenyi gaariin misirroon lechuutu baga gammaddanii. Barnoota irraa argattan jedheetiin amanaa yaa kan waliin dhuftan misirroo islaama bakka haadha abbaa wal buufatta nama kokkoblaa gammadaa wal dhungachaatuma wal garsiisa karaa waliin dhoffatinaa. Rakkoon fedha dhufuus wal mariin furamaa washaawiruu jechuu kan himu quraanaa garaa wal garsiisu asirraa baranaa wal beekurra waliif beekuunis dirqamaa nu lachuutu haqaa waliif guutu qabnaa makiina nuu fedhii guutaniif iddeemaa maalayyaa kan nyaatee dhuguu ilma namaa irra guddaan bakkee wal dhabdee laatana haana gunda namoo hin gartuu rakkinaa qanyee fi arrabaa firraa dhiisuu qabnaa namni rakkoo fa'aaf waliin dhaabuhumaa yoonif taahe malee saahibu duniyaa har'a dhabnu rabbiin fedhu boruur gannaa nuti diiniif jedhee wal filachuu qabnaa
فايدتي أركنها دنيا في ديني مسرو لچوتو بقا غمدني فقاري سيادو بكدوني جرا خنا سنين كبو ألقا في برا نميو بكما ربين كاهجرا سينا قاري تكون سنيه مهرا إرّا يدمدا أسنا خنّي قرّا دلادا فديرا هنكا بغاريني مسرو لچوتو بقا غمدني وان هاتي هيوني دامتي ميجاكسي خان إسين دامتي في سنتلو مائسي هقو فودو دفو قادمتانيسي دامستي دمچوف بافتي خبائسي يا هنتالتي يا سرنا جاكسي ما نخين باتني غرتاتيسي حالا خنكي تلجي مكا خين بونسي هدا في رحمة إساني جبسي جارس خنكي خنا إيجا إسا بسي أبوليس إسا قرسا تجسي هادا إسا أمو ميلا إسي جبسي أبا غراده الكرا ججبسي هقايتون هاتي انتلتي هيوسي قاتا غلفسي دامسي هادا إسي هيوف مالين قلو سلاح اسم مغسي يا رب انت لافي هادا هيوكسي أرجو ما تنتيدين ولهن بداسي harka kee ol kaasee jedhimee aamini misirroo lechuutu baga gammadanii mucaannee dhagahee dhaamsa haadhaasanii hogga baasanii fi manatti galanii warra isaasaniif ni hime gurbaanii haati hintalaa bar akkaana jetteeni ittin dhihaatinaa isaanin jennaanii namayyuu hintolo maanatti dhiisanii isirraa fagaatan jarri reefu suni hangi haati isii itti dhaamte suni guyya meeqa eeyde ni dhabde isaanii saboo jarri kuune maaliif na dheessanii jetteen maala dhabde jaddoyte isiinii kaana guyya tokko garte gurbaasanii ifitti yaamsifte akkaana jetteeni maalini isin godhe narraa fagaattanii jetteeti gaafatte jaarsa isiisanii mee maal jedhaaninne isin gaafannaanii misirroon lechuutu baga gammaddanii sani irraanfatte dhaamsa haatetirraa nutissan dhageenye fagannee si biraa jennaan amma barte isin yaada jara biyya teessan tana saqarsan ni jira jiraatu naa fide jennaan kuute bira dhaqee fidee dhufe dib godhee ifirraa dubbiin isin jette isan galle dura qarsaa wahin qaran kaana sihee bera dubbiin saani dachaa tanaafi ta dura mucaa fi warrisaa kan beekan zaahiraa tanaaf dubbiin bitaa mirga taate duraa dubbiin dachaa tahuu addan baafneef jedha eegas adda baafteef dubbii san gargaraa as deebiisi gurraa dhagay waan jettuuni misirroon lechuutu baga gammaddanii yaaboo kanaa miti qarsan baanu suni hayyuu biyya kawaa itti himatanii saniin baana jette eeganaa isiini eegas deeme yaame hayyuu biyyaa sani eegas dhimma isee himatta isiini jaara kaana ergaan dhuufe maana isaanii ana dheessu malee nattin dhihaatanii na barii jechuufi si haame jetteeni akkasii gaafateef inni gurbaasanii inninis ni hime rakkina waan sanii dhaamsa haadha sanii fagaachuu isaanii yaa mucaa waakkasii miti bara dubbiini jedhee jaarsi himeef dubbi dhibde sanii silaarraan fuudhanii yoo himteef isiinii misirroon lechuutu baga gammaddanii mucaa ijabasi jechuun haadha sunii miicadhu bareediif turiin hin deemini boosa yataate yoo deemte turiidhani
sijibbe kan qarre ijaanse gubbaani jechuu siiti beeki waan biraan sahini haadha miila jabsi kan isin jetteeni hojii isii teesse isittin eegini naasirraa dalagaa gattaa jedhiini haara baafachiisi jechuu siiti haanni hama mootoodhaadha samee yaanni kuni abbaa garaa dahin isin bantu suni ni beelaawa guyyaa barnamni guddaani hoggaanni ol seene gattaa jedhiini mehoodaa kutadhu jedhii waatti kenni garaadhaa hijechuu lalkaana hiikkani harraa cabsi jette ajajja ilkaani jaarsa ilkeen qabne jabduutiin kennine lallaftuu godhiifi honyadhu jedhiini jechuu siiti jedhe tolcha jaarasanii eegas gammadanii warri isaa hundinii misirroollee cuutu baga gammadanii obboleessi yooniif jaarsa kee arrabse isatti hin himin hamturraa dhageesse yooniif itti himte jarri walajjeese aadi biyyaa miti firraasi fageesse jechuu isaati jedhe taanas isaa ibse yaaboon taalatana rabbumaan milkeesse haadha hayyuu kasii sanisii badhaase meeqaamitti jedhe hangaafi dhiheesse deebisiifen kenna yooniif na dhageesse nankisaasin qalbii bakka biraa keesse eenyutas deebise baramee qalbiini misirroollee cuutu baga gammadanii dhaamsa kana yooniif hojirra oolchite duniyaa akhiraa wallaahi milkooyte namayyuun irgata beeki waan hojjete dhagaahii waan nabii hadiisan dubbate rahmataatti buuse yaa rabbii guddate namni tokko nama umriin isaa deemte nama guddaa arriin isatti dhaabbate hin guddisu yooniif kan guddisu taate gaafa namni kuni umriin isaa guddate rabbiin ni qopheessaaf nama kaddamate galaata isaa galchuuf waan inni hojjete jedhee dhaamsa kana nuuf lakkisee kutee mee ifii jedhiiti na dhuugi yoo feete jedheeti bardadhaan mamaaksaan dubbate ifittola olte baraati tollaani misirroollee cuutu baga gammadanii milkii ganda lamaat isin feete haati milkiin amma himne milkii duniyaati osoo qabriin galle asittuu argatti osoo haadha abbaa kaddamtuu sirritti yooniif duute iise warra jannataati yaabo haati hayyuun ilmoonuma feeti haati nafii qabdu kunoo takkanaati haati kana har'a dhiiroonuma jirti qophiin xiyya har'a asirra dhaabbatti wahayyootu haala yeroo jaala deemte biitti ammaan tana waan gabaabdu feeti tanaaf asi dhaabuun dirqama nataati yooniif rabbiin jedhe gara fuulduraatti wal arguuf jiraanna ta'aana gayatti kan dhiiraa dubartii hundumti keessanii misirroollee cuutu baga gammadanii guyyaa keessan gadi eeggachaa turtanii kunoo har'a geessa yaa misirroota diinii gammachuu teessaniif xiqqaa fi guddaanii dhufee arma jira halee fi olla